الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد. ولا ليال ما أنت كلا إلهي سبحانه وتعالى وأدومدي سل كل ما يا مالين قيامة، أما أدومدي رب العالمين كرب العالمين لكل ما يان بان إن شاء الله تعالى ما أنت حسوس بين النقونيسا مؤمنين تحسوس بأنفعيسو. مركا ولا ليالو مالين عجيبة، مالين وين مالين إسلاميشي خطر إلهي سبحانه وتعالى إن قدقي بان ما أنت إن شاء الله تعالى إسحاسوسين ربنا مالين تاس ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيسا أي نقصو حسوسيي إنما توعدون لواقع. مالين إلهي سبحانه وتعالى لكل ميسان حقيقة دا دبتي دا وإيمانيسا مد ديار قروبتين مي ديار قروبتين إلهي سبحانه وتعالى نلليهي وحا إلهي سبحانه وتعالى أي نفر ولا ليالو إن أن ما رأيت أنفلنه أمر إلهي سبحانه وتعالى إن أن نرعنه رب العالمين كسبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ددك إلهي الرميه إلهي سبحانه وتعالى مؤمنين تباتوس لها الليا وحليا هي ددك رب العالمين كالرميسين وي وإدقيسا بوليها إلهي سبحانه وتعالى ربك سبحانه وتعالى واحد كأود له إنا كبق دان يري إلهي سبحانه وتعالى ولا تموتن إنا أن دمانين بان إدين سو فريا إنا أن إدين سو رمو إنا أن إدين سو أو عبسي قليو إنا سو ديار قروبدان إنا أن دمانين إلا وأنتم مسلمون. إن إلهي سبحانه وتعالى أد إسديبتين مويه إلهي سبحانه وتعالى إنه تعادي سي أمركي سفوليسين مويه أدينك أو مسلمة أو حقيقة دي دبتة أو قلبا وقالبا قلبك إيو جركينا أو رب العالمين إسديبتين أو تعادي سي أمركي سأدور عدين إن أدمتان بالرباب ليهي سبحانه وتعالى سببت ولا ليالو ددكي مانت إلهي سبحانه وتعالى كبقين بقيد إلهي سبحانه وتعالى مالنت قياما إلهي سبحانه وتعالى ومؤمنين تكدقي بايكن بدقليان سببت وهاويان ددك إلهي سبحانه وتعالى كعبسدين عبسق إلهي سبحانه وتعالى كعليا مالنت قياما لأن مالنت قياما مالن خطر ويان مالن إلهي سبحانه وتعالى إساق لفتر كيسا أي كد صدقي أي مالن خطرة إن زلزلة الساعة شيء عظيم مالنت قياما قلقل كسو قلقليسو أو خطر إيه خطر كذا اللي ده هاي إسكا إلالية بولي هاي عادي أد بي وين تهاي مالين أديغانا قونين وطن كأديغانا قرنينين بالك كل مدون تابولي هاي إلهي سبحانه وتعالى مركز ولا ليالو مالين إلهي لكل ما هي وابل النسوق يساويان قف بني آدم كمان تأدونك الجوغو oo nin boqorka markuu la kulmaayo bal tolow sideed aragtay siduu us diyaarinayaa ee dhar caynkaas ii diyaariya kabaha caynkaas ii diyaariya bal tolow saacadeeda waa dhowdahay ii soo diyaariya bal ii soo dhaqsada isaga oo leeyahay nin isaga oo kaley oo bani aadan ah oo bashar ah oo kulankiisa siduu isdanqanaya siduu isdhibaya siduu is-ilaalinaya daqiiqadiisa iyo mataqaanaa saacadiisa is-ilaalinaya waad aragteen walaalayaalow laakiin kulan ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmi lahaa maxaanu soo diyaar garoobnay maxaan isdiyaarinay arabkeenna wuxuu hadlayaa qalbigeenna wuxuu ka fakarayaa caqligeenna maskaheenna meel uu yaallaa waad garanaysaan walaalayaalo adduunkii baa nala tagtay adduunkii iyo shahwadeeda shaydaanka iyo waswaaskeeda ba adduunkii mataqaanaa si kale bayna yeeshay walaalayaal ilaahay baa laga fogaaday ballanka annaga oo mataqaanaa aan garanaynin bayna soo hoosgali doonaa walaalayaalo kaca markii la yidhaahdo laa yastaakhiruuna canhu saacatan walaa yastaqdimuun saacad ma ahee ilbiriqsii kama daahi kartid kama dib dhici kartid baa ilaahay subxaanahu wa tacaala buu leeyahay walaalayaalo xaqiiqadaas iyo maalintaas inaan soo diyaar garoobno waa loo baahan yahayo adkaartii baa la diyaar garoobaa hijaabkii baa la diyaar garoobaa runsheegtii baa la diyaar garoobaa salaadii zakadii xajkii cumradii baa la diyaar garoobaa walaalayaalow. Walaalaha maaragtay xuquuqda isla leeyahay, nin iyo naagtii xuquuq laisku leeyihi, iyo deriska xuquuqa laisku leeyahay, aabbo iyo hooyo, waalidiinta xaqa laisku leeyahay, oo waalidiinta oo Rabbulcaalamiin salaadii iyo soontii iyo zakadii iyo xajkii ka hor baa waxdaaniyadiisa weynaantiisa ku soo xejiyey: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ihsaana. Rabbulcaalamiinka kelinimadiisa, awooddiisa, tawxiidkiisa markaad soo ilaashataan kadib, hooyo iyo abbo iska ilaaliya buu leeyahay. Walaalayaalow, isdiyaargaroobintii oo Rabbulcaalamiinka la kulmi lahaa si fiican ha la ilaashado, si fiican ha lo diyaar garoobo. Adkaartaada, salaadaada, runtee sheegintaada iyo khayr badan oo mataqaanaa Ilaahay subxana watacaala kuu faray iyo sunnadii nebiga inaanan noolayno baa la diyaar garoobaa iyo ballankaasaa loo hagaajisadaa. Walaalayaal, khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo fududeeyey, khayr badan Ilaahay noo soo subxaana wa tacaala noo sahlay ee maanta adduunka soo fidisan tahay. Shari iyo balaayada, shaytaan iyo waswaaska, saaxiib xumo iyo fikra xumo iyo aragti xumo ha layska ilaaliyo. Walaalayaalo, kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaa la kulmaya waa maalin khatar, maalin haddii khasaare lagu qoro dib dambe liibaan aan ku soo dambeynin waaye. Haddii mataqaanaa liibaanta Ilaah subxaanahu wa tacaala kuu soo qoro, khasaara dib dambe ku arki maysid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sacaddii ugu dambeyso oo sakaraatalmowti laga bilaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hordheec bayso ku soo marinaya addoommadiisa fiifiicnaa. Wuxuu soo dhoweynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa, iyo dadkii saalixiintii ka horreeyey baa la soo dhoweynayaa Rabbulcaalamiinka biqowlihi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa wuxuu sheegay: yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadi wadkhulii jannatii. Nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadiiday, nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysay, naftii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa fulisay oo si Ilaahay Rabbiga raalle ka yahay cad samaysatay, kaale soo dhowo buu leeyahay. Intee ku soo dhoweynayaa? Jannadeeda, addoommadeeda saalihiinta la mida. Kaale meel karaamo leh aan kuu karaameeyo, ilaa rabbika raadiyatan mardiya, adigana raalle iga noqow, waxaan ku siiya iga aqbal, anigana taacadaada cibaadadaada waan ka aqbalay, raallen ka ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay buu leeyahay. Walaalayaalow, kulan maalintaas oo Ilaahay la kulmaaye liibaan abadii weye, liibaan joogto waaye. Walaalayaalow, marka maalintaas toloo miyaan xasuusannay? Maanta aniga oo si fiican oo mataqaanaa intii Ilaahay subxaana wa tacaala i fahansiiyey ee aan idinsoo gaarsiiyey inaan laysku gaarsiiyo, inaan mataqaanaa ehelkeenna iska ilaalinno, ilmaheenna iska ilaalinno, deriskeenna iska ilaalinno, kor iyo hoos inaan iska ilaalinno, Rabbiga iyo Rasuul inaan iska ilaalinno. Rabbulcaalamiinka wuxuu sheegay: wayuxadirukum allahu nafsah. Rabbulcaalamiinka iska ilaaliyaa buu leeyahay. Rabbulcaalamiinka had u socdaan oo ballanka adiga ud u socdaan, khasaaradiinna iyo fadiixadii maalintaasa la iska ilaashado buu leeyahay Rabbulcaalamiinka. Kulankaasaan maanta nafteeda iyo walaalaheeda oo xasuusin rabee intaan Ilaahay subxana taala ii fududeeyey waa intaas weeyaan. Jazaakum allahu kula khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii si fiican uu soo diyaar garoobay, dadkii Ilaahay khayraadka dhan u sahlay, Ilaahay hanaga dhige. Wasali allaahuma calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.